الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوت تكينيا التمجر تنقال الحمد لله دور درسو ربين نجرات جسي حالك ننجلب التي رمضانات ننجه رمضانات نس ننجه أكا والرسوماني اتملكهني اتقوم من النار ابيد الرابي لسا والرجل مكيسا ربين نهاقود وجدشو ان دعائي سنفس وفي فسكولا sagantaa ala darbee ramadaanaaf jijjiirama jedhee jalqabeen itti fufa. Akkuma beekamu ramadaanni baranaa sababa dhukkuba koronaatiif isaan walqabatee waan addunyaa irratti ta'aa waan ta'aa jiruun laalchise namoonni hedduun masjidni cufaa waan ta'eef addunyaa irratti biyya hedduu irratti mana ta'anii soomuun dirqama ta'eera barana jechuudha. Kanaafuu keessattuu warra biyya alaa jirtan xiyyeeffachuudhaan sagantaa kana akkana onlaayiniidhaan dabarsuun barbaachisaa ta'ee natti mul'ateennaan kunoo haala kanaan sagantaa ramadaanaaf jijjiirama jedhuun waliin ilaalaa jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana keessatti yaa ayyuhalladhiina aamanuu kutiba alaykumus siyaamu kamaa kutiba alalladhiina min qablikum la'allakum tattaquun jedha. Yaa warra rabbitti amantanii yaa warra mu'minaa kutiba alaykumus siyaam isan irratti soomana soomuun dirqama godhamee waajiba godhamee barreeffamee jiraa jedhu. Kamaa kutiba alalladhiina min qablikum nu qofa irratti maa barreeffamee akka hin jenne warra isin dura darban ummata durii irrattis akka dirqama godhamee barreeffamee isin irrattis dirqama godhamee maaliifi jennee gaaffiin akka nutti hin kaane. La'allakum tattaquun sodaa rabbii taqwaa rabbii akka argattanu jechuudhaafi kanaafi kan jedhu rabbiin kaayyoosaa nutti himu. Eega ramadaanni sababa kanaaf nutti barreeffame haala amma jirurraa taqwaa dabalannee taqwaa rabbii argachuun yoo barbaachisaa ta'e jijjiiramni of jijjiiruun kana keessa jira jechuudha. Of jijjiiruudhaaf immoo rabbiin qura'aana keessatti إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم أكجدت ربين أمتتكو هنججيرو هم جري نفسي يا جرا كيسو جرا ججيرا نتجع ما لك ججيرا مبربانا قرمتك ججيرا مبربانا وان ججيرا مكون حالك من ججيرا مسابربانا ألا ججير مال وجنة كن هندنو غافيسا ممكن يكيسات رفججر mata duree har'a irratti jijjiiramaa wal qabsiisee maaltu jijjiiramaa kan jedhu ahwaala irra jirru akkamitti jijjiirran dura maaltu jijjiiramaa kan jedhu adda baafanne akka laalluuf yaalii goona jechuudha. Ilmi namaa waa hedduu hanqina qaba. Hanqina sanarraa kan kaase isin warra na dhagahaartan dabalate hundi keenyayyuu koronaas haa ta'u sababa kamiinuu amma yeroo kanatti gara rabbii deemuu irratti sodaan sadarkaansaa wal hacaalu malee hinuma jirti. Maaf sodaannaa innooti jannata jira akhiraadhaa waa hedduu jira jennee yoo yaadne haala kanatti rabbiin qunnamuun barbaadu waan na hafet jira akhlaaqa koorraa ibaadaa koorraa waa hundarraa jennee wanna nutti dhagahamutu jira jechuudha. Sanas sadarkaa barbaannutti akkamitti jijjiirraa kan jedhu irratti wajjachuutu nurraa eegamaa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana keessatti yaa ayyuhalladhiina aamanuu yaa warra rabbitti amantanii ittaqullaah rabbiin sodaadhaa jedha. Amanuu sodaa barbaada gaasa ramadaana rabbiin sodaa argachuudhaaf soomaa jira. Sodaa akkamii haqqa tuqaatih? Sodaa isaa malu sodaa isaaf ol aanaa ta'e sodaadhaa walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun muslimoota taatanii malee akka hin duune jedha rabbiin muslimoota rabbiin barbaadu akka rabbiin barbaadu irratti yeroo duunu sana istiqaamaadhaan sanarra turre akka rabbiin nurraa barbaadu sanarratti argamu irratti sana malee akkanatti hin dhufne sana malee akka hin duune rabbiin jedha. Nus kanatu nu yaachisa jechuudha. Kanaafuu wanni nu jijjiiruu barbaannu
qabnaa jechuudha hundi keenya. Akkamitti haa jijjiirruu kan jedhu kana waliin ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Akkamitti waliin jijjiirraan dura maal jijjiirraa kan jedhu garuu of kana baruun rakkisaa waan ta'eef mee dhaabbanne har'a maaltu jijjiiramaa kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Rabbiin qura'aana keessatti fa'innahu yaalama sirra wa'akfaa jedha rabbi. Rabbiin iccitii beekaa. Iccitii sanarrammoo kan caalu irra caalaa kan dhokate sanas ni beekaa jedha rabbiin. Hundi keenya iyyuu waan namni nurraa hin beekne iccitii adda addaa qabna. Akhlaaqa keenyarraa, hojii wajjin nurraa, wanna adda addaa irratti jira jechuudha. Garuu sana caalaa waan nurratti illee ofirratti illee hin barre rabbiin immoo nurratti kan beeku jira. Tokko tokkoon keenya akhlaaqa keenyarraa kaase. Hojii keenyarraa kaase akkaataatti waa yaadnee murteessinurraa kaase haala ittiin sochoonurraa kaase ofirratti kan hin hubanne tokko tokkoon keenya waan adda addaa qabnaa jechuudha. Kanallee rabbiin ni beeka jechuudha. Wanna nu ofirratti hin barre rabbiin nurratti beeka jechuudha. Akkamitti of barraa? Of baruun kun baay'ee rakkisaadha ilma namaarratti. Akkamitti of barraa? Yoo ija keenya ilaalle ejji keenya gara alaa ilaaluudhaaf tolfame dhiyoos haa ta'u fagoo hamma dandeettii isaa hinuma ilaala. Haa ta'u malee waan keessa jiru ilaaluu hin danda'u. Waan qaama keenya keessa jiru miti waan ala jirurraa illee waa hedduu ilaaluu hin danda'u. Fuula keenya illee ilaaluu hin danda'u. Funyaan keenya ilaaluu hin danda'u bukkeedhaan xiqqoo yoo ta'e malee. Dudubbee keenya ilaaluu hin danda'u jismii keenya qaama keenya illee. Otoo of ilaaliin hin jiraanne, otoo daawwitiin hin jiraanne, otoo kaameeraan hin jiraanne fuuluma keenya otoo ilaaliin gara akhiraa deemuu ture jechuudha. Uummanni miliyoonaan lakkaa'amu bara durii fuuluma isaa otoo ilaaliin fuulli koo maal fakkaata, bifti koo maal fakkaata otoo of irratti hin barin gara akhiraa deemu. Akkasumas funyaan keenya yoo fudhanne. Funyaan keenya waa hedduu funfachuu danda'a. Garuummoo waan inni funfachuu hin dandeenyes jira jechuudha. Qaama keenya keessa waan jiru funfachuu hin danda'u. Wanni foola'u hedduutu qaama keenya keessa jira. Fakkeenya yoo fudhanne booliitu jira. Mana fincaanii dhaqnee wanni baafnu qaama keenya keessa ture garuu keessa yeroo ture hin foola'u. Gorora adda addaa, dhiiga. Inzaayimii adda addaa keemikaala adda addaatu qaama keenya keessa jira. Garuu fooliin isaa nutti hin dhagahamu. Funyaan keenya waan keessa jiru funfachuu hin danda'u. Yoo akkasumas arraba keenya ilaalle waan alaa dhufee isa tuqe qofaa ilaalee maalummaa isaa adda baafata. Akkasumas gurra keenyas yoo fudhanne akkanuma. Wanne qaama keenya keessa sochii hedduu jira. Onneen keenya rukutaarraa rukuttaa sochii onnee kanaa hin dhagahu. Waa hedduutu jira jechuudha. Egaa akkana ta'ee akkamitti of barra gaha? Of baruudhaaf sammuu keenyaan dhaabbannee of hisaaba gochuu qabna jechuudha. Oolmaan koo akkami? Hiriyoonni koo akkami? Amalli koo akkami? Akhlaaqni koo akkami? Aqiidaan koo akkami? Ibaadaan koo akkami? Jennee dhaabbannee of madaaluu of gamaggamuun nurraa eegama jechuudha. Umar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu maal jedha? Haasibuu anfusakum qabla an tuhaasabu. Of hisaaba godha. Dura otuu isin rabbiin bira deemtanii hisaabattiin dhiyaataniin dura of hisaaba godhaa jedha. Of hisaaba gochuun murteessaadha. Hasan al-Basrii rahimahullah akkanuun jedhutti of hisaaba gochuun barbaachisaa ta'uu saala nutti himu. Namni biyya lafaa kana addunyaa kana irratti of hisaaba godhe of qorate of qormaate ilaalee ofii rabbiin biratti qormaanni isaa ni xiqqaataa jedha. Kanaafu of laallee rakkinoota keenya tokko tokkoon ofirraa baruu qabna jechuudha. Waan ofirratti hin barre hedduutu nu bira jira. Kana adda baafachuu qabna. Yoo waan rakkanne kana barre malee haala irra jiru adda baafanne malee akkamitti jijjiirra? Wanna jijjiiramu sanootti nu hubannee sababni ittiin dhufe maali?
mallattoon isaa maali? Rakkinni kun argamuun isaa immoo rakkina kam nutti fide? Haala kanatti ilaaluun barbaachisaadha jechuudha hamma dandeenye. Kanarratti xiyyeeffannee wajjinni, kanarratti dhaabbannee tattaaffannee, of adda baafannee ittiin deemnu malee jijjiiramni baay'ee rakkisaa ta'a jechuudha. Kanarraa kan ka'e tokko tokkoon keenya maanni hanqinni keenya maal jijjiiruu barbaannaa kan jedhu adda baasuun nurraa eegamaa jechuudha. Kana gochuudhaaf dura dursinee rabbiin bira deemuu hin qabnu waan na hafaa jennee waan yaadnu sana waan nu hafu sana mee haa barreeffannu. Wanna nu hafu tokko lama sadi jennee waraqaa qabannee haa barreeffannu. Kallattii hundumaanuu jechuudha. Wanni sun akkamitti nutti dhufanii rakkinoonni sun jennee halaallu. Mallattoon jaraa maalii jennee adda haa baafannu. Jarri kun dhufuun jaraa maal miidhaa nutti fide kan jedhu halaallu. Ejjennoo qabnu keessaa, aqiidaa qabnu keessaa, akhlaaqa qabnu keessaa, amala qabnu keessaa waa hundumaa tokko lama sadi jennee rakkina nurratti mul'atu warri jimaa dhiisuu barbaada yeroo hundumaa inshaallaa jedhu jira. Warri sijaaraan dhiisa jedhe yeroo hundumaa inshaallaadhaan taa'u jira. Yeroo amala adda addaa jijjiira jedhanii warra rakkatantu jira. Inshaallaa dhumaan umriin deemarti. Waggaa darbees inshaallaa, baranas inshaallaa, inshaallaa alattaa liiq ta'e jechuu dhumaaf taate malee alattaa haqiiq hin taane jechuudha. Dhugaadhaan dhugoomsuudhaaf hin taane jechuudha. Kanaafuu akkamitti hojiirratti oolchinaa kan jedhu kana rakkinni keenya maalii kan jedhu sirriitti barre hammam nu miidhanii yoo sirriitti dhaabbanne yaadne tokko lama sadi jennee adda baafachuu dandeenye jechuudha. Dhuguma of madaaluun rakkisaadha. Of gamaggamuun baay'ee rakkisaadha. Of baruun kun ilmi namaa waa biraa baruudhaaf dhama. Mana barumsaa seenee waa'ee ofii hin baratu. Yoo barates waa'ee qaamaa malee waa'ee sammuu keenyaa, waa'ee amala keenyaa akkamitti of qormaannaa jedhee hin baratu ilmi namaa jechuudha. Kanaafuu kana akkamitti of barraa kan jedhu irratti waan tokko tokko waliin turtii goonaa jechuudha. Fakkeenyaaf nan jijjiirama jedhaa yeroo hedduu akka hin jijjiiramnu kan nu godhu rakkinoonni jiran yoo barre jara karaarraa gufuu kaasuun barbaachisaa. Gufuu karaarratti nu rukutu callifnee nan deema yoo jenne ammas isuma nu rukutee nu kuffisa. Karaa keenyarratti danqaraa ta'e nu rakkisa. Akkamitti jennee karaarraa sirriitti deemuudhaaf maal inni karaa keenyarratti rakkina nutti ta'aaru kan jedhu ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Kana ilaaluudhaaf fakkeenya tokko fudhannee ilaalla. Mee tokko tokkoon keessan warri na dhagahaa jirtan hiriyaa nama tokko godhachuudhaaf akhlaaqa namni isinii hiriyaa ta'uu qaba jettanii murteessitan warri dhiiraas warri dubartootaas warri dhiiraas hundi keessanuu akkamitti hiriyaan nama tokko godhadhaadha jettan nama jibbitan hiriyaan godhattan. Hiriyaa godhachuudhaaf shartii shan qabxii shan keessanii qabxii shan kanaan yoo namni hiriyaa anaaf ta'u tokkoffaa nama amala akkanaa qabu, lammaffaa nama amala akkasii qabu, sadaffaa jettanii shan keewwattanii nama dhugaa dubbatu ta'uu danda'a, nama gaafa rakkinaatii nama qaqqabu ta'uu danda'a. Waan akkasii shan keessanii shanan kanarratti namni isinii hiriyaa ta'uu danda'u yoo xiqqaate qabxii digdamarraa tokko tokkoon jaraatiif hamma argachuu qabu. Yoo sanaa gadi argatan anaaf hiriyaa hin taanu kan jettan adda baastanii kaa'uudhaaf yaala. Fakkeenyaaf dhugaa dubbachuu irratti namni anaaf hiriyaa ta'u digdamarraa meeqa fiduu qaba kan jedhu adda baasu. 15 gadi yoo fidee namni tokko anaaf hiriyaa ta'uu hin danda'u jettanii kaa'uu dandeessu. Kaan 18 jechuu danda'a. Kaan 10 jechuu danda'a. Mee namni dirqama isinii hiriyaa ta'uu qabu yoo xiqqaate hammam fiduu qabaa kan jedhu irratti ilaalaatii qabxii kennaafi. Amala lammaffaa irrattis, sadaffaa irrattis, shananuufu tokko tokkoon jaraatii 20 irraa qabxii kennaatiifi waan qabxii kennitan kanaaf jara kanaaf haala kanaan godhaati dhibbarraa walitti idaatanii meeqa fidanii jettanii ilaaltu.
fakkeenyaaf dhibbarraa torbaatamii shan namni hin finne walumaa galatti shananin keessa walitti dhaamee anaaf hiriyaa ta'uu hin qabu jettanii yoo isin yaaddani mee kana immoo lafa keenye amala shan dirqama hiriyaa isiniif ta'uudhaaf barbaachisaadha jettanii murteessitan shanan kanarratti tokko tokko kanarratti isin meeqa argattu kan jedhu ofii mee qabxii kenna. Dhugaa dubbachuu irratti meeqa kennitan ofii? Lammaffaa irratti meeqa kennitanii? Sadaffaa irratti meeqa kennitanii? Kan haala kanaan keessanii tokko tokkoon kanarratti itti murteessitanii akkasiin madaaltanii ittiin deemtanu achiin booda hundayyuu meeqa argadha jettanii ilaaltu. Yoo namni isin hiriyaa koo ta'uu hin qabu jettanii kanaa gadi yoo fidda jettanii keessaniif isin caale isin immoo sanaa gadi taatanii hiriyaa koo ta'uu hin qabu jettanii kan murteessu isin otuu hin ta'in namicha sana ta'ee argamaa jechuudha. Isatu hiriyaa koo ta'uu hin dandeessanu jedhee isin irratti murtii dabarsaa jechuudha. Kanarraa kan ka'e ofirratti murteessuun baay'ee jabaa, of baruun baay'ee jabaa. Tokko tokkoon qophaa keenya teenye keessattuu immoo ramadaana kana milkiidhaan keessaa bahuudhaaf maalii kan jedhu adda baafannee keewwannee itti deemuudhaaf yaalii gochuun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef barreessinee of laallee haala adda addaatiin of madaallee wanni nu milkeessuu barbaannu maali jennee waan hanqate baruu dandeenya. Wanni nu ittiin gammanne maali jennee akkamitti waan sana barraa jennetti deemuu dandeenya. Haala adda addaatiin waan rakkinoota jedhaman ofirraa qabnu sana adda adda baafannee keewwannee akkamittan jijjiiraa kan jedhu boodatti dhufu akka dandeenyuuf jechuudha. Haala amma jirrutti gara tokkoon koronaan rakkina ta'ee mana nu ka'aa jira. Haa ta'u malee yeroo immoo arganne gara biraatiin of madaaluudhaaf haa ta'u, maatii keenyaa waliin turtii gochuudhaaf haa ta'u, haadha manaaf abbaa manaa quunnamtii jarri qaban keessatti wanni ittiin gammanne maali? Adda baafachuu danda'u tokko tokkoon jira. Haala ijoollee irratti wanni ittiin gammanne maali? Amala keenya irratti wanni ittiin gammanne maali? Bakka hojiitti wanni ittiin gammanne maali? Haala adda addaatti wanni ittiin gammanne maali kan jedhu kana? Adda adda baafannee yoo teenye sirriitti itti yaadne yeroo fudhanne malee adda baafnee ilaaluun baruun baay'ee rakkisaa. Kanaafu kanarratti xiyyeeffanne waan laallu hedduutu jiraachuu qaba jechuudha. Haala itti jiru keessaa namni tokko ibaadaa irratti dadhabaa yoo ta'e, salaata irratti hanqina yoo qabaate, soomana sunnaa irratti yookaan waajjiba irratti hanqina yoo qabaate ta'e, amala irratti waan namni akkasii jijjiiranu sitti himanne yoo jiraate haala adda addaatiin kana adda baafannee kaa'uu qabna. Nama dhugaadhaan nutti himu otuu nun haya'in nus maanurraa baranii maa nutti himanne jennee otuu nutti hin dhagahamin mee hanqina koonatti himaa jennee namoonni nu himuu danda'an yoo jiraatanis kunis karaa tokkoon nu gargaara jechuudha. Kanaafuu haala kanatti itti fayyadamne akkamitti waan kanatti of barraa kan jedhu irratti haa xiyyeeffanna. Rabbiin إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم جل ربين أمتا تقو نموتا تقو إن ججيرو أما جري نفسيا أو في ججيرانو ما بأنفسهم جل نفسيا را كيسا وان جرا كيسا جرو هم ججيران اتجا مالتو نو كيسا ججيرامو كبا كان جلو كان دعاي ربنا ججيرون درا تتافتشون درا وان ججيرامو برامو كبا karaa dogoggorre yoo jiraate, akhlaaqni sirrii hin taane yoo jiraate, ejjennoon sirrii hin taane yoo jiraate, haala ibaadaatti goonu wanni sirrii hin taane yoo jiraate, adda baafannee baruu irratti madaaluun barbaachisaadha. Self-evaluationii gochuu qabna, of laaluu qabna. Haala adda addaatiin seenaa sahaabootaa yeroo dubbannu, namoota jajjabaadha jennee dinqisiifannu hedduu qabna. Namoota sanaaf of wal bira qabnee laaluu dandeenya. Nama nurra caalaa jennee haala adda addaatiin barru kana maaliin nurra caalan jennee hanqina keenya adda baafachuu qabna jechuudha. Sadarkaa imaana tokko sadarkaa imaana biraatti sadarkaa amma jirurraa sadarkaatti aanutti akka jijjiiramnu wanni nurraa eegamu hedduunsa dura rakkina baruun walakkaa furmaataati akka jedhamutti
rakkina keenya baruu irratti tattaaffachuun xiyyeeffachuun baay'ee barbaachisaadha, murteessaadha. Kanarraa kan ka'e isinis anis hundi keenyayyuu ramadaana kana milkiidhaan keessa bahuudhaaf of barree rakkinoota keenya ilaalle akkamitti jijjiirraa kan jedhu sadarkaatti aanutti ilaaluu keenyaan dura haala kamiin jennee itti qabsaa hundura maalinni warri jijjiiramanuu jennee amma dhaabbannee yara ilaaluun adda baafachuun murteessaadha, barbaachisaadha. Kanarratti haa xiyyeeffannu, kanarratti haa laallu, haa barreeffannu, adda haa baafnu jedha. Itti aansee immoo sagantaa kana otoo hin xumurin haala hedduudhaaf biyya kamuu jiraadhaa, sadarkaa kamirrayyuu jiraadhaa, baree otuun bareen isa ta'u baree wanna wajjadha keessatti yoo qalbii keessan tuqe narratti warri muufattan yoo jiraattan karaa kamiinuu haa ta'u afootu lillaa naan jedhaa jedhee isin gaafata. Keessattuu immoo namoonni tokko tokko feesbuukii irratti maaf afaan amaariffaatiin qofa barreessitaa oromiffaa jedhu. Kanarrattis namoonni muufatan jiraachuu danda'u. Dhuguma yeroo hedduu amaariffaadhaan barreeffama. Barreeffamni al tokko tokkoon bakka biraarraa peejii biraarraa oduus haa ta'u barreeffamaas haa ta'u as fideetan maxxansa. Afaan Oromootiinis wanni bareeda akkana argannaan inuman fida. Garuu al tokko tokko haala sana gochuu dhabuurraan namoonni afaan kana hin barree muufachuus haa ta'u hamma hin danda'u wannan beekus wannan hin beeknes yoo jiraate afootu lillaa jedha. Garaa kamiinuu anis hunda keessanuu afootu lillaa jedheera. Rabbi jedheen isin jaalladha. Ramadaana kana ramadaana gaarii akka rabbiin nu godhu du'aayii kadhachuun bakka jirrutti akkamitti milkoofnee maatii keenyaa waliin dabarsinaa kan jedhu irratti xiyyeeffannaa goonee waliin sagantaatti aananuun waliin laallaa. Jazaakumullaahu khayran waan na hordoftaniif. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.